Bakka ijoolleen koo sodaatanii adabbii haa simadhu. Adabbii tokkoffaa. Qoy, waan rabbii hin beeknu maal rakkoo qabaan yoo qurxummii tokko arganne si mo'amu mala. Homaa wanni ati fiddu takka hin jiru, ka'i lafaa firan qabdu. Adabbii tokkoffaa. Homaa abdii hin wallaahi. Tapha kana yoo ati namoo erte alleenca sii kenna hin ta'u. Naaf faraara'uu barbaadda. Yoo si moone hoo 3000 irra jirtaa bar, waan guddaa miti. Leenca sii kenna, leenca tapha kanatti namoota. Firan qabdu barate. Namooti isaa leencarraa naa fuudhaani amma gadi ba'uuf kaa live irraa hin baanne. Namooti isaa walumaa galaa namooti isaa wallaahi. Silaa leenca nama naa kennu hin qabu yoo isa ta'e malee. Maal gootaree, amma 3000 sii kennaniitiin 3500 taate, qurxummii lakkaaf 1000 sii kennan jechuun leenca sii akka waan sii kennanitti sii kennaanu. Miskiina bar, firan qabdu. Namni na jala hin jiru re. Namni qurxummii gadi tuquu danda'u hin jiru ana bira. Lafa Bakka duwwaatti harka kaya kennitee maal adabbii kaya adabbii tokkoffaa. Haa. Ara timing. Aboo kai, maal timing jettaa miti የኔ ምስኪን፣ ዘመድ የለሽም እኮ አንቺ፣ timing ምናምን jetti. Afaantu badee bar. Rakkoo afaantu nu marate bar. Hiika isaan beeknu timing jechuu malee. Namni jennaanuma jenne. Ayyee. Guys, miliyoona barbaada, tappii naa godhaa hundi keessan, miliyoona galuu barbaada, 40,000 qofaan. Tap tap godhaa amma, kalaas tap tap naa godhaa. I want to 1 million, guys, tap godhaa. Namni sin dursu hin 40,000 jiru. 1 million. Adabbii tokkoffaa. Himadhu. Dhufteetiniin akka jaartii pirezidaantii Maammee sanitti action gizee an jedhe, akkana gizee jedhe, akkana jettee kissingii kana nagoota. Just akka jaartii pirezidaantii Maammee sanitti. Si yaadeera. Ayyee, lammaffaa. Bagummaa mucattiiruma sana rabbiin fakkeenyuma ittiin nuti ittiin ittiin waamamnu nuu kaa'eni. Ayyee abboo. Ayi maammee. Lammaffaa, ለኔ ያለሽው ፍቅርና kana booda ilmoo meeqa akkanarraa argachuu barbaaddu ibsita. Ilmoo meeqa barbaadda? Jaalala abbaa manaa keetii qabdu ibsita. Abaaboo afur naa kennaa gaafa sana naasaa mirqaaneetiin. Hin jiru mirqaani, dafi ibsi. Iyyaa wallaa waliin gubsiisu. Hin duuta malee. Yes jetti ijoollee Ka'ee ajaa'ibsiisullee. ture. Luulaa koo galatoomii, ulfaadhu luulaa malee firan qabu bakka amma achi yoo namni waa kenne amma rakkoo. Kayan wal siin gubsiisu, ka'i lafa, ka'i lafa. Yalla habibi. Kamiin haa fudhu laata? Kafeete fudhu. Dhuftee Tokkoffaan maal kissingii ture? nama akka jaartii pirezidaantii Maammee sanitti kissingii. Lammaffaan jaalala naa qabdu ለኔ ያለሽው ፍቅር መግለጽ ibsita jaalanaaf qabdu. Sadaffaan amala kiyya keessa maal sitti tola itti haa fufu, maal jibbita haa dhiisu, waan dhiisuu qabuu fi waan itti fufuu qabu. Suni ka amala kan ka'e yoo sitti mu barbaade an lafumatti sitti maani na iccitiidha naadha manaati malee Waan rakkoo qabu. tamalkaatii No miti. problem. Qixaatu nu anas si gaafate. Uummanni illee beekuu qaba, homaa rakkoo hin qabu, deem. Doktorri kan uummataati, kee qofaa miti. የአገር ልጅ ነው ሀቢብቲ። Waan kontiraata na fudhatte na seeta natti heerumte malee ibsi. እንዴ yalla ሀዛ የአገር ልጅ እኮ ነው፣ ከነማ dhuunfatii miti። እንዴ። Foon jabbiin harkatti ta'uu nama kaa. Yalla. Kee ta'eef amala kan keerraa kan hin jibbu, nama jaallatan irraa waan badaa hin arganu, sanaaf ta'uun mala. Sanaaf Hunduma hin jaalatta? dhiiftaa, rakkoon qabu. Ha? Kiyya hin jaalatta ta'eera habiibti. Naa ta'eera itti homaa asirratti hin argine, itti nama jaalatan irratti homaan argani. Wayi miskiina, dhugaa rabbi. Miskiina bara. Maal hadhiisu waan jibbitan qabdan hordoftoonni haadha seenaa. Bakka lammaffaa sana isin faarsaa qoy. Maal jedhee si haa faarsu? Dhiisi dhiisi, akka jaartii maammee sanan dhufee si godhaa. Kootu. Ee, dhaqu. Ee, kootu. Wal yaannayyu. Ati saloonii guyyaa saloonii galta, halkan halkan saloonii gala, amma kilaasii jira, wal arguu dadhabnee bar. Ameerikaa fi Itoophiyaa nuti taate jiruun biyya baqaa. Bakka ka'een deema, obsaa. Kottu, ifaa dhaamsina. Ifaa dhaamsee si eegaa, daddafe. Dafe. Saalfatti, subhaanallah. Maa yallaa kottu. Kaam. Amaluma Oromootii bultii namaa keessa seenanii boxoboxuun, kottu ka'i. Kottu didi. Yoon taa'ee ilaalu kan maammeeyyuu san nuti bar maammeeyyuu yeroo achi viidiyoo hojjetu asii kolfinee garaan daa'imna. Amma mucaan kun dhaqee qabsoo manatti ol seenu kana qabsaa'uu dhiisuu qaba, akkam jettan? Maammee irratti duullee waan kana hambisuu qabna isaa. Shabaab, tap godhaa hundi keessan. Miliyoona galuuf 16,000 qofaan nu hafe. Tap godhaa hundi keessan. Tap godhaa. All of my family, namni 500,000. Duraanuu na galchanii barna jalaa gubate malee. Banani akka sii dhumate, sii dhumate, sii dhumate, bakka daddafaa na qabqaba asirratti. Wayyoo, luulaa koo galatoon ulfaadhu. Luulaa naa gargaara, luulaa naa gargaara namni bira. Gara luulaa gargaara namni bira. Galla jedhe, miliyoona galtanii 10,000 galla jenne, 10,000 galleerra bakka habiibochi waddaachawallo. Wallaa rabbi isin milkeessu hunda keessa. Hunda keessa. Kan kanaaf isin hin cinqine barbaade, bakka torbaan keessa yeroo tokko yoo akkatti ho'ifne mana san booda birraa okay. እዚህ ስትመጡ ለማልቀስ ሳይሆን ለማሪያ asirratti galaxee mara kotbe akka rabbi isin milkeessu, hamtuun isin hin arginii, gaariin isin hin darbinii, wallah hunda keessan, my people, my Oromo, I love you, I respect, big respect, wallah hunda keessan, dhiiraaf dubartii keessan, guddaaf xiqqaa keessan, isin bakka feetanitti dhaladhaa, I don't jibbaa ganda tokko hin qabu, jibbaa paartii kamiin qabu. I love you. I am doctor, doktoriidha, doktoriidha, doktorri waan danda'uun ummata isaa tajaajiluu. Biraatiif miti. Ruuza guyyaa lammataa affeela malee, gaafa sargi haala qilleensaa laalee guyyaa lammataa affeela malee, akka fatiyaan guyyuma san hoolaa bittee qaltee birri asirratti argatte san $1,000 fa'i immoo $500,000 san deemtee hoolaa sanii kanfalte laa habiibtii, waan akkasii san hin fedhu ani. Haala qilleensaa laaleeti. Maal uffatta gaafas? Gaafas moo? Gariin uffata aadaa Arsii uffadhu naan jedha, gariin uffata Wallaggaa uffadhu naan jedha. Nama laal, guyyaa san shiitaan dhufa. Shiita kan walii galan jeneraalii shiita jechuudha. Kutaa takka bakka hin bu'an. Shiita akka amma jiru kanatti dhufe. Kutaa takka bakka hin bu'u. Laala veelloo laa gursum baantee. Qophii keessan fuudhee Eertira ittiin gala osoo jedhu Eertira fudhattee ittiin gala, Eertira fudhattee galatte. Maal akka godhan isin? Ada tap tap godhamee achi ilaa dabamnee dhufaata. Reeftoo hin godhaa jira. Guyyaa Reeftoo meeqa seene. hafe? Guyyaa 9tu hafe. Xiyyaafuu reef joo hin godhaara, reef gasseeneeti. Maa tap tap hin godha? Namni isin abdadheeti guyyaa san ka uummata hamba afoo taa'u, guyyaa san ka nyaa orma afoo taa'u. Isin abdadheeti, amma moo guyyaa san illee tap tapii isin kadhadha laata? Yaa Qurbaanii Rabbi. kaadhaa haadha faata jajjabeessaa, warri as jala jirtan nullee namni 600 fi wayitu na jala jira, namni 600 fi wayiin kan na jala jirtan kun taphni haadha faate 30mi guyyaa ji'a kana. Ji'a kana bulii 30tti yaa. Guyyaa meeqa taafa akkanatti addi guyyaa meeqa? Guys, Egaa waa qabaate. Angiiftara miti, namni na jajjabeessu hin jiru. Angiiftara miti, akka isin argitan I am an refugee. 30 ta'e waan niyyaa keessanii akkaawuntii sana irra galchitan. Warri tap tap godhaa jirtanis rakkoon qabu, tap tap godhaa. Haadhi warri tap tap hin dhuftanis tap tap, garuu warri leencaa ta'uun bitatanii mataan isin dhuftan. Jajjabeessaa kottaa tap tap godhaa fi warri si taphachiisan taphachiisan homaa yaadinaa, wallaahi. Yaaduuniif keessaniyyuu hin ga'a. Anama rakkoon barbeetta giiftara dhuunfatti illee hajjanu. Isin gunne yoo akkanatti na laaltu. Amma guyyaa sanillee mubee tooppii ta'a, nin beeka, amma mubee tooppii ta'a. Isuma jana jana. Haala qilleensaa laallee itti waliin deemna jedheen. Mubeen jirattu ijoollee nuti afaanis hin bahin. Ara laaf goolii koo kana naa guutamee isin biraan beemaan. Nagahee isin biraan miliqa. Fira qabdaati, fira live goolii sii guutu. Laaf goolii bar bomboliinoon kaadhe. Bomboliinoo bar. Bomboliinoo meeqa? Meeqayyuu haa taatu, garuu bomboliinoo dabar waan guddaa miti, 150 moo dhibbaaf meeqan kaadhe. Allahu akbar. Abaaboo 150 kaadhu. Dhufee sii guutarraa bahee. Wallah abaaboo ati laal, gizee TikTokii dhufte abaaboo kaayadhu, abaaboo kaayadhu habibti. Nama fira qabutu bomboliina kaata. Dura bar leencan kaadhe hin dide, makiinaa diimaan kaadhe hin dide, abaaboo bishaan keessaa ol baatu sanan kaadhe hin dide, 500 irran kaadhe hin dide, bomboniinoo irran kaadhe hin dide. Maali sila? TikTokii kana delete godhee badu. Rakkoon kee abdiin kutattu bara an amma inni kaadha. Guyyaa sadillee achi gubbaan buutu, galata sabboonaadha, gaafa dhufe achi gubbaa buusee lixa. Wallaa galata sabboona gaafa dhufe achi gubbaa isii buusee ni lixa. Ammas ni jiran namoonni ijoolleen birootis.